Beera keenyaan na darare boo mukaalitti. Beera keenyaarra na cinqeerra chiin baalaan lama waan tanaa godhuu qabdatis ija boqonnaa naa kanuu qabda irraan tana. Waan safaattuu isin qabdu irraan beerri inumaa qooqeetiin irraan isin kaa'e ilaala as gubbaan isin kaa'e sun lama kana gubbaa afaaniin fid darbitan balee afaaniin fid darbitan yoo barbaaddan. Egaa nuti ni dalaga ni dalagan namoo daawwattoota ni dalagan namoo mee mee kunnoo isin lama arraan tan haa dhuftu kunnoo arraan tanaan achi baaf ga'a mee yoo isin gartee arraan tanaan achi beeniif magaalaa sanatti eenyuun nu gargaara inumaa jaartiin sheekaa waan biraa soyite immoo arraan tanee achirra baatee maal fidde waa takka fiddu beerumaan nu darare boo asirra ta'a laal asirra ta'a asirra teessanii akkam hayi maal fiddan inumaa inumaa waan itti aanee haasoftan jaartiin beerumaan nu darareewu sheeka kee qabadhu kaa dandeesse sheeka kee hayi maaluma inumaa. Sheeka kee yoo dandeesse egaa jaarsa kee dandeenyaan qabachuu maaliif waan hin taane hunda achirra baatee adeemsita. Sanaa siifin dhufaa miti siifin dhufaa akkam baay'ee warraan tana arraan tana sanaa sii dhufa qofa. Waa lama naafeeti naafeeti gartee arraan tana addaan baanaa miti gartee mee yoo jaarsa kee qabachuu dandeesse qabatte sanii achitti waan gootu takka hin qabdu. Beerri inumaa sanaa keessa taa'ee quufee inumaa maal haasawaa. Egaa daawwattoota warreen gartee biiftuu bira dhaabbadhu wardaa cinaa dhaabbadhu jettan hundinuu nuti dalagachaa jirra laal an sanaa keessaas beetiin jira irraa. Kuteetiin jira karaa bika dalagaa yoo gartee nama gartee maallaqa qabuutu waan kanaa godhaachuuf hin jedhe hayi nama maallaqa qabuutu nama bira dhaabbata ifiifuu miskiina nuti maal qabnaayii bira dhaabban sodaa takka hin qaban rabbii sodaadha malee sodaa ilma namaa hanqan takka hin qabu laal hattuu kuduraa himaa sharmuu xaayisin beerri yamaniinumaa hudduu muka naqaa uffadhaa sawoo. Hai, beerri yaman hudduu muka naqaa uffadha inumaa. Hayya. Egaa beerri yaman inumaa hudduu irra muka naqaa uffadha. Mee uume uume isin fiddan takka laalee waan takka yoo isin nagootan achiin baa miti irra achiin baa daawwattoota keenya mee waan isaan nagoodhan arraan tananis sanaa dhaqa qofa gaa. Dalagaa kana itti dhiiseetiin sanaa dhaqa akkam. Hayi mee uumee isin fiddan sanuu maal laalaa'u. Hayi boo garaa na gubanii bar uummanni. Hayi an sodaadha sodaa ilma namaati bar an manaa fi as dalagachuutti as hin jiru ani. Waan kiyya baaseetiin bar bira dhaabbachuu jira hanqa wardaa bira dhaabbadhu jettaniis. Jaartii sheeyinii immoo maraatee jira ifiifuu kararraa maqee jira ifiifuu. Kunnoo maraatuun biyya tanaa seentee isaaf. Niin fuudhayyee haa fuudhu kaa. Haa fuudhu tafadhe haa fuudhu. Ammaaltu laan gee. Nagee isennaan hin geesse. Kunnoo achii isa hunda ka silaa cafeetu. Tafirdi fiidiyoon isin hin marin malee silaa isin garsiise. Isii malee isii agarraan miyyoo sana agarraan isii malee hin fadhu. Jaarsinis biyyeera walii isiniin. Akkamitti duuba inni isa kana jaa hattuun kun. Uummata. Taakana daawwattoota keenya har'aan tanan dhaqa qofa chigaa. Dhaqa qofa har'a gartee wal fixuu teenya akkam. Naaf jaartiin sheekaa gartee waan irraa barbaaddu kana. Kan waliin garuu ta'an. Hayi. Inumaa. Akkana jetti inumaa isin uufte immoo. Waan fiddu gartee jaartummaan sheekaa waan isin fiddu takka waliin ka garuu ta'a. Anamma sun lama koreetiin dalagadheetiin achi boodee malaalarra. Jimaa ciru jira. Waan isin fiddu gaa. Kanuma waliin garuu ta'a. Waan mukaalitti ifiifuu har'aan tana. Hayi. Waynumaa maal haasawun? Kunnoo laala akkana laa jimaa gartaa laal kunni qaba laal. Kunni qaba. Kaan irraa cirree jira. Beera keenyaan na darare boo mukaalitti. Beera keenyaarra na cinqeerra chiin baa laal waan tanaa godhuu qabdatis ija boqonnaa naa kanuu qabda irraan tana. Waan safaattuu isin qabdu irraan beerri inumaa qooqeetiin namni keenya qooqa as keessatti. Hayi. Safaata akkanaa tana bikka bartanii dheeytanii mi. Amma kun hundinuu ganarraa gurra hanqa kana guufinne sanattiin achi baaf. Wayi sollama gubbaadhaan jira. Egaa beerri sanaa tanaa guuquuf egaa. Asirraan isin kaa'e ilaala. As gubbaan isin kaa'e sullama kana gubbaa afaaniin fid darbitan malee afaaniin fid darbitan yoo barbaaddan. Afaaniin fid darbitan malee waa takka nan gootan laal. Arraas boruus booneetiin jiraadha mana kiyya keessa warreen gartee daawwattoota kunnoo arrachi beetii fi waan isaan fidanis takka mi'aa fidanii. Maal sharmuuxaa kun haadha isaaniiti. Kuni ifiif qooqee jaarsisii qooqeetiini waan fadhuufu niin fuudha jeeggaa anaa gartee barbaada isii deemu jiru naa barbaada isaa deemu jiru jaartiin isaan ergite jechuudha. Hayi inumaa ibidda naqamsiisanii inumaa kiyyoon na harkattee waan biraa soitichi gubbaatee maal waan biraa harkeetti ganaadha baasni isi boota baasni baasni isi boota arraan tana immoo intala bira numaan dhaqanis intala inni niin fuudha jee biraas dhaquuf hin ta'a. Dhaqeetiin gartee waan inni fidu kanuma waliin garuu ta'a insha Allah. Har'a boqonnaa fudhadheetiin achi boon kiyyaas hin oolamu. Kanaafuu amma kunnoo laallaa hanqa kana guufinne laa akkana cabsaa jira. Hogguu kana buqqaasee haariyaan magaraami. Kanaaf akkana buqqaasaa jira. Laal. عارف. Aywa خزنة خزنة. Akkana laa. كيف كيف. Nuti ifiifuu akkana dalagachuu jirra. Egaa kunnoo warri jimaa laal akkanatti dhukkee irraa kaasu jirra kana laal kaa gubbatti cirree akka haareen magaru jenneeti. Egaa akkana gubbaa ciru jiran jettu. Isaan inumaa waan hin taane nu odeessan. Sanaa keessatti achiin deebi'aa fi ammaan achi deebi'aa fi nuti gubbaa akkana ciru jirra. Dalagachuu jirra daawwattoota keenya. Kunnoo laal gubbaa akkana ciraa jirra laal. Gartaa akkana gubbaa hunda ciraa jirra. كيف يا أم خالد؟ ايوه هاي akkana gubbaa hunda ciraa jira nuti dalagachaa jirra laal bika hundaa'u. Nuti akkana dalagachaati achi bira wanta jenna malee warreen gartee biiftuu bira wardaa bira dhaabbaddaa jettan amma sanaa keessaa beetiin jira sanaa keessaa beetiin jira sanaa keessaa moggaan jira sanarraa gartee beetiinin xiqqoo fagoodha amna saa sadii deemta saa sadii afur akkana sanaan hidhayna warreen gartee wardaa bira dhaabbaddaa maarree jettan hundinuu nama gartee maallaqa qabuutu bira dhaabbataafin isiniin jee nama gartee dalag maallaqa qabu. As keessatti eenyu kiraa manaa nurraa kafala. Egaa daawwattoota keenya kiraa manaa yoo maallaqa gartee namni nu gargaaruun jiraatan wal bira dhaabbanne namni as keessa duuba ni dalaganna moo kiraa manaa ofirraa baafna moo hayi waan akkanaa tana daawwattoota mee ajaa'ibaa kaa isinis sanaa keessa jirraami. Biyya tana barra biyya teenya hin jirru. Akkana dalagachaa nuti ni dalaganna. Kanaafuu inshallah du'aa godhaa. Arraan tana immoo jaartii sheekaatiif dhaqa qofa gaa. Mee wooma isin na gootu san ilaalamu. Sanaa dhufeetiin jira kunnoo gammaan tana maal amma magaalaa keessaan jira. Mee gaa kunnoo isin namaa mee yaa dhuftu gaa mana keenyaas ni beeyti. Mana keenyaas gaa ni beeyte akkuma beeytanitti isinis. Kanaafuu waan gartee haftee hin qabne dhufeetiin jira kunnoo laalamma sanaa keessaan jira. Mana nyaataatiin jira gaa waa nyaadheetiin itti achi baay'eetiin mana keenya waan beeytuuf kanaafuu kunnoo isin amma haa dhuftu. Barbaada kiyya namni qabu mana ni beeka haa dhufan. Taa kanaa ture.